Dhalaa biraa bultee khayra irraa gabbayi. Kai naa fidi. Maali si fidi? Eessaa fideen si kana maallaqa deema abbaa keetii dawwalii gaafa dhawaa kayi. Iskanniin jee. Maallaqa sitti as kenna. Ee natti iskanni. Kan abbaa keetii fi si ergi. Takka. Taalee warra keenyaa fi itti ergi. Kai naa kanni maallaqa. Maallaqa ergatiin jiraa sin jaa afaan Oromooti fi. Maallaqa naa kanni. Maallaqa isa. Maallaqa waan inni si kanneef maali iskanni maallaqa jee. Maallaqa ergatiin jira isaan si. Askanniin jee bara Waraqaan taraa itti nagalla. Facaasa mataa. Mataa maal facaaftaa minirraa Mataa kana- bittaa'i. Siin dhoosa mataa kee. Mee na dhoosi gaa siin laala. Suuraa dhiirtii Oromoo jaartee ajjeesuu irra gatteessanii jirtanii mee narraa achi deemee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam fayyaa qabdanii jirra jirtu jirra kunuunsis alhamdulillaahi. Baga guyyaa har'aa geessan baga geenye har'allee waa qabadheetiin isin dhufee jira. Akkuma beektanii girrigirriin dhiifamuu diddee jirti. Eeggattumaan wal taanee atis sirraa'ee ani inni sirraa'ee wal taanee turre. Walni isaa uuma isaatii waan sirraa'e takka hin qabu. Akkasumatti jira ittuma jabaachaa deema malee eega kalee amma dalagaa deeme ilaa itti amma hin deebine. Reefan tannaaf dawwalee ture. Maallaqa tokkoon biyyatti ergaa jeeti ture. Dhufutti hin jiraa naan jee ture. Garuutu dachii takka ta duraan bitee jiru biyyatti jirti dachii binnee jirra. Dachii san irratti akka waa godhanii fadhee mana irratti ijaarrachuu deema na fakkaate kan manuma sanuu ani akka kiyya taatee fi akka kiyya hin ta'in shakkeetiin jira. Wata biyyaa sanii ijaaree jechuu jiraachuu warra isaaniitiin walta'ee ijaaree jechuu jiraachuu naaf hin galle. Maallaqa inni erguu deemu doolaara kuma takkaan ergaa jee ture. Ani immoo duruun hin ganda keenya. Warra isaa abbaa isaatiif illee 500 doolaara 500 ergee warra keenyaaf illee doolaara 500 ergee du'aa itti naa godhaa jeetiin hin jira. Namni tokko waan naaf inni waliin dalaganne miti yoo ergatee mana ijaarrachuu fedhee tanuma deddeemuun tanaa wajjin dalagatee mana ijaaruufi malee uumaan an dalagu takka namaan qaraasisuuf biyyatti erga. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya dhiifama naa godhaan isiniin jaa. Maaliif namoonni tokko tokko namuu akkuma beeku deema yoo jaarti sirraa dide kasiirii itti godhee waa meeqatti dalagee sirreessu jira. Saniifuu ani waan akkasii sanillee hin dalagu garuu akkuma inni beeku sanitti anillee wajjin deema. Isinillee gamanummaa waan akkasii waan akkas akkasii sanirraa namni waan akkasii sanirra jiranillee waan akkasii sanirraa if eegaadhaan isiniin jaa. Wanni kana kanaa kuni haraam immoo waa nama godhuu kana kana deemanii bikka sheekaa kana kana dhaqanii jaarsatti ta'e abbaa fadhatti illee ta'e nama jaalattu illee ta'e waan akkana akkana dalaguun haraam inni nu addunyatti illee si balleessa akhiratti illee si balleessa waan akkana akkanaa rabbi nurraa haa qabu. Garuu ta'u ammoo jaarsa hoggaa inni immoo siif sirraa'uu didee wajjin dalagattee waan takka jecha keessee inni waan san abdii godhateetuma dhaluma jalaa gattaa'uu didee atillee miiluma jalaa dhooyte akkuma inni gattaa'u goota. Miila jalaa dhoo'uun akka miila san hin oolamu diinagdummaanii qoffistee atis akkuma inni beekutti wajji deemtee yaani atis ilmaan kiyya ilmaan kiyya jettee wanni mataa hundeef garagalchituuf hin jirtu ilmaan kee dhugaadha. Abbaarraa haadhamaatu itti yaane abbaarra ni jaalatta. Akka isaatti iyyee alattis hin baatu. Garuutummaa akkuma inni beeku wajji deema. Laa ani sirraa hin jira ati sirraa ati jalloodha anuma jira ati sirraa ati bikkaan itti jalladhillee hin beekne naaf garuu didee. Ijoollee fuudheetiin baharaan illee gala jeen waa meeqaa ji'eetiin hin jira woomuu hunda sanirraahu guyyuma lama asoola guyyaa kan ijattuu hin agartu. Eega kalee ganama dalagaadhaaf deeme ilaa ammaan tana hin dhufne amma naa dawwalee maallaqa saniin ergachuu deema. Mana hin deeminii naan jee jira. Ani immoo maallaqa bikka itti godheetiin jira. Silaa maallaqa sana erguu abbaan isaa guba qabaate silaa itti dawwalee jiraate naaf hima garuu naaf hin himne hin jirre. Intala tiyya galatoomii kana kana naan jeetuma du'aa itti fufan malee namni natti dubbate hin jiru. Maallaquma sanuu ani bikka inni itti erguu deemu naaf hin galle. Saniifuu ani bikka itti godheetiin jira waan inni erguu deemu hoggaa dhufee walumaan laala. Kanaafuu naaf yaaduun akka wal qabanneeti waliin dhaabbachuu jirra. Shamarran keenya kan Oromoodhaa. Hedduu namni tokko tokko yoo nama tokko jaalate walaa jaalallee illee haa ta'u walaa abbaa manaallee haa ta'u waan hin taane firatti raawwattee if darbitee lubbuu ta'eef cinqitee waan hin taane firatti raawwattee lubbuullee ibbaaftee waan hin taane hunda yaaduurra san hundatti dhiiftee fataa zanaa jettee ilmaan qabaattus ilmaan keetii wajjin jiraattee ilmaan qabaachuu baattus atuu firiidha akka ittiin teete jiraataan siin jaa. Ammoo ilmaan qabaattullee ilmaan keetii qabdee osoo ilmaan keetii faffacaasuu hin yaadne akka ittiin feete jiraachuu dandeessa. Ammoo ka deemuu fedhe dachiin bal'oo fi haa deemu gaafa deemee deemee Bikkatti deebi'u isaatu beeka. Garuu silaa jallinni kun anarraa taate ifiin sirreessa jeetiin tattaaffii godha. Waan inarraa hin ta'in waan takka dhabee hin jirre mana kana keessaa fi waan inni ala deemu jiruuf kana yaani numaan laala bikka inni gahu itti dhiiseetiin jira ammaan tana ammaa booda hin kadhadhu. Abadan numa hin kadhadhu. Bikka hin fadhe haa deemee bikka hin fadhe bulee bikka hin fadhe oola eessaa dhuftee eessa deemte hin jiru. Garuu inni illee akkanatti hin dubbannee fadha. Amma dhufu jira. Hanga inni dhufu biraankillee irratti hin dalagu. Biraankillee dhaabeetiin jira. Ani biraankillee hin hojjetu irratti. Wooma dhugaatiin irratti dalagaa ammoo biraankii kaameera kiyyaniin dhoofadha. Hanga inni dhufu waan inni jechuu deemu fakkeenyaa kaameera kiyya kana dhoofadheetiin jira. Ani fageenya keessatti jiru. Ani asumaan bira kaa'ee amma narraa achi fagaatee jira. Dhufutti jira. Faana turaan isiniin jedha. Hordoftoota keenyaa dhufee jira. Kun isaa qulfii qabaa banatu jira. Dhufee jira. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Yala. Fayya. Ijoolleen hoo? Taphachuu jira. Seena kottu. Seena kottaa hiree. Maallaqa sanii dafee erguu deema. Maallaqa kottu seeni taa'ee hin jiru. Maaliif hin ta'a? Maaf hin ta'a? Manni kun mana keetii bar keessummaa namni kottu seeni taa'e ta'a. Kalee eega dalagaan deemetti hafatte bikka ati irraa dhufte hin beekne kaayyaa si gaafachuu mirga hin qabu. Maalichitti bikka dheedetti firraanfatte manuma san keesseeti. Dalagaa akka dalagaa hin jiru. Bikka dalagaa hin jirtu bikka dalagaa arba ishiin isaa dalagan takkaan dhageenye nuti bikka dalagaa gisee hin galani. Emergency dha. Maal emergency no? Idaafii. Idaafiidha. Idaafii eega kalee ganama kutanii har'a ganama kana dhufani. Sitti dubbachuu jira dubar deebisi gaa. Meesajii isin barreessine? Miseejii siin barreessine. Miseejii maana barreessita ree? Dalagaa hoggaa deeman dalagatanii mana fi galanii galmatti deebi'an kana. Meesajii si barreessee ijoollee jabaadhu yeroodhaan. Ijoolleen wayina haarisa keeti. Fulaata isin cufadhaa yeroodhaan rafa nan eegina isin hin jenne. Makanaanni haa ta'u maali lama dalagaa hoggaa dalagaa namni rufaa galaa kan galle. Mush bikka dalagaa oolanii bulanii ta'u dhageessu. Akkam jechuudha? Akkam jechuun akkam jechuudha? Emergency yoo na herreegan yoon inni hojjedhee marka qaba. Ee rakkoo qabee. Akkam. Maaliif taree chumammaan afirree? Laa maallaqa saniin dafee obboleessi. Maallaqa qaba dalagaa jiru sana erga dhugaa kan Mana irratti mana ijaaruu jalqabne maal naan jee Ayi sin jee. obboleessi biyya. Obboleessa akkati mana si ijaaru jira. Galatoon. Bareeda. Eesh. Nuuf ijaaraa nu hundaaf ijaara. Nu hundaaf ijaara. Laakiin nuuf hundaaf hin ijaarin isumaaf haa ijaaru. Nuti bika bira ijaaranna. Namni eega ganama kalee deeme bikka irraa dhufee hin beekan mana nu ijaaru jira. Maal akkana kana jechuun? Afaan warra eenyuti kun? Afaan warra eenyuti kun? Maal jechuudha? Maal jechuun maal jechuudha? Eega kalee deeme namni har'a akkamiin dhufa? Siin bilbillee asitti himne waan Natti hin himne. barreessee Na barreesse. WhatsApp-dhaan sagalee siin qabne hin laalle. Naan qabne hin laalle. WhatsApp-dha wanni sagalee naa qabdu biyya biraa jirta. Asuma keessa qabnu naaf dawwaluu qabda. Dhufuu dandeenye. Maaliif naan dawwalirree? Miseejii sitti ergi. Galgala maaliif hin dhufirree? Miseejii kallattii sitti ergitaa ka'i. WhatsApp-dhaan illee sii qabe. Maal maal barbaadda qabira? Waan takka hin barbaadu qabira. Maallaqa haalaas ka kuma dalagatti sana ergiif bahi maallaqa. Kan maalitti gootu? Kan Kuma eega kaleetii fi harmee iddoo dalagu jirtu sana ergiif irra qabi. Susitti erguu gaa. Maaliif hin geenye? Akkasumatti ichuma gale halkanii fi guyyaa 15,000 15,000tti baatuma halkanii guyyaa daleenaan keessaa baatee jirti ichuma gale bee qabi. Maallaqa jirus kan Hin jiru dha maallaqa eessa jira? Maallaqa duraanis kannaa. Qabna kan nuti. Maallaqa hin jiru hin jiru maallaqa biyyatti ergitee fi teessee maallaqni. Ati ergee fixa ka maallaqa. Wanta lafa ergitee hin taarraa. Intala tamiif? Maatiin beekaree Waa maallaqni hin intalaa jiru. dhiiseetiin jira. Waa intalaa jala mureetiin jira. Khalas maallaqni hin jiru dee. Ergeetiin jira ni Maallaqni hin deemu. jiru. Jiru maallaqni. Doolaara kuma kanis kanneen. Ergamee jira doolaara humna. Eenyutu erge? Ana ture. Akkam ta'u erge? Akkam ta'u ergite? Akkam ta'u fin erge dur jirti hoggaa gandi nu ergi jennu erganii akkam ta'u maallaqa namni. Gandama ganda deeggartan ergee iidarratti hin ergineefi? Ammallee iida guddaatu as deemu jira ammallee namni maallaqa ni fadha. Ati kun galgalaa fi halkanillee walitti dalagachuu jirta. Yoo ergee wayii badii qabaa kun. Dalaguu jirtaa? Ee haati halkanillee dalaydaa guyyaallee ni dalaydaa dalagaa irraan galtu. Ni irraanfatte. Waan taane nama suusii. Waan hin taane haasawatti hin jiru baran. Ammas safaa xaanatti hin godhin. Ani safaa xaanatti hin godhin ergee hin jira. Maallaqni hin jiru jee bara ergee hin jira. Abbaa keetiif illee ergee warra keenyaaf illee ergee. Maal? Ati eessa erguu deemu osoo abbaan kee waan hin qabaanne dheengitti abbaa keetii. Obboleessa kiyyattiin erguu jira malee nafatti erguu Osoo jira. abbaan kee yeroo obboleessa keetii kanaan ergiteef sammuu. Abbaan achi bara lola keessa yoom deemee mana naa ijaaruu danda'a? Kalaas gaa ergee hin jira maallaqa ergeetiif hin jira. Eenyutti? Abbaa keetiif hin jira. Mana hin ijaarrattee? Mana hin ijaaran jenna. Kamuu fudhadhaadha ayitetti godhaan jenga ayite guddaa toltee deemu jira mana ammaa ijaara mana kamaan ijaara. Meeqa argitee? Wala 500 ergee. 500 illee warra keenyaa kun. Sababa maal ta'a? Maa qalladda waan sababa? Maaf hin qallada qalladaan kun kan maaliiti maal gizee hunda namni qallada. Akkuma ifi deemtee bikka dalagaa jettee bikka biraa ooltee bultee dhuftuu qalladdu ani illee man qalladaaf ta'e kan qalladu ani maal taate. $500 isaaniif isa Eeywa $500 eeywa ergee maal rakkoo qabu. Ajaa'iba waan bareeda dalagaa. Eeywa maal arra siif haariya. Soo hojjetaa deeman soo hin fayyadu. Moobaayil baankiin ni erguu fi deemama. Waa soban lakka bulleeni gizee. Kai amma Gizee sobuun qabu ergeen jira maallaqa. Ulaa duraan dhaabbatu jira jedhaa fi Eenyunni? dafee amma irra buusa. Eessa kayma? Gadi jin deemi. Jin. Maali yaa fudhatu? Deemi galii jin. Yoo qabaatte bikka dalagachuu jirtu san sanuma fuudhi ergiif. Wanta kanan gaafatee namaa boota. $10,000 bakka dalagaa deemu fuudhee. Ee waa wanta deem bikka dalagaati ooltee bultu. Bikka ooltee bulte san hoggaa ooltee bultuu sin ariire maallaqa akkamitti Akkana kennu. jechuudha. Waan baatii meeqa warra haayitiin asiin geenne? Khalaas baatee warra haadhote amma iidaan ergeetiin jira kana warra haadhote. Masa Maal maal soba maaltu fidi bikka tana keessa? Warra keenya maallaqa ergeetu soba maaltu soba fidi? Bikka ooltee bultee bikka feete deemtee dhuftoo si gaafatu jira. Maaltu maallaqa si geesse? Akkana jechuudha. Maal hojiidha. Hojiifiin taa'ee siin jeeme. Emergensiin hojjedhee siin jeeme. Hojii miti. Hojiin hin jirtu daafiin ichiin maa hin jirtu jechuudha. Akkam? Bikka dalaytu hin jirtu siin beekaati wanni eenyu sossobdaati? Ijoollee barbaadee hundee barayyaa sossobni. Yoo akkam siin jedhama amantaati. Maal maal Ati maal seeman? nama amantaa? Nin beekaree bikka dalaytu hin beeka. Bakka kanan dalaguu beekti duuba isaan idaa fi guyyaa akkanaa. Hin qaban. Maa hin qaban isaan. Halkan dalagaan immoo hin Dalagaa jirtu. dabalataan dalagan? Kan abadan dalagaan bikka dalaytu hin jirtu. Bilbilii gaafa dhufa. Hin bilbilu maaf hin gaafatan hin beeka. Warri hojii dalaytu hundi mana mana galee ati ati kophaatee idaa fi sii gaafani. Bikka feete buli bikka feete wali. Mintida. Maalini biyya jiraan jira abbaa keetiin naaf deemsi biyya beeku. Ittiin obboleessa qayyara na argisiin. Sammaa si naqee ittaanu maalini kiyya na argisiin. Hay dalagadhu sarma ergiif. Maalini dhugumaan hin jirre. Maalini qotu jira barbaadee adeemu. Eessa kan jiru? Maallaqa ergeetiin jira maal afaan Oromoo haa kan beeku. Maal isin maal taasisa dhukkubu jira? Maal isin fiti? Maal afaan Oromoo kun gosa biraa beektaa? Maallaqa balleessituu. Ee waa kan balleessuun akkami ta'e. Akkaan mana ijaaruu deemu sitti ni Natti himeen akka dalagadhu ijaaradhu kan nyana. Mana eenyu mana ijaaru deemu? Eenyu ijaaru deemu? Maafin safaata maallaqa ergeetiin jirani. Maallaqa warra keenyaafis erge iida soomana irratti. Ee waan malee iida guddaa as deemu. Maaltu ammaas maallaqa yamana kan jiru ni wallaalte? Atiif wallaalte kee min jiru. Isaan si kan maallaqa ergeetiin jira. Asiin baanamu sitti hime. Ani ni dhaga kana baantu. Maallaqa ergeetiin jira afaan Oromoo kan isa dubbachuu jiru bara. Maal eenyu mana ijaaruu deemta biyyatti? Isin ijaarrachuu deemna waliin. Naa waliin ijaarannu. Deem dalagadhu qaba ijaaradhu tummaa. Lakki isaa dammoo kana dhiisi. Maal waan akkana taa akkamiin dhiisa khalaas ergeef gandaafin erga siin jeemu akkam deem akka qabdu hin ijaaradhu Waan qaamana. kana mataa adda si baasuu. Yaa Rabbi maal mataa itti nama jeesitan. Mataan keessan dhooyin. Ana dhoo mataa na dhoo. Isaaf deemsi kan maallaqa deema abbaa kan walii gaafa dhoo haa kayi. Si ergite moo siin erginee jiin deemi. Maallaqa sitti as kanna. Ee natas kan. Maal inni waraqaa ta'e? Ee. Laaleyyee waan nama. Waraqaadha warqa. Eeywa. Sana baaqatiitii fi itti ergi. Takka. Laale waraqaa nyaata itti ergi. Maal raafeeta? Laale oduu. Afaan Oromoo kan itti dubbaa jiruumi. Nama nama nuquu fi kijibaa nama seeta. Kawai qalada. Maafin qalladee laanuu ergeetiin jira. Qalada akkuma ati fi bikka feete deemtee bikka feete dhuftee maarosanii hin dhufe miirosanii hin dhufettee qalladii nu seete ergeetiin jira halaasi. Duuba akkamiin namni $500 guutuu namaa erga. Maafin hin erginu warra kan nyaanni. Yaman akka jiru ni raanfatte ijoollee akka qabu ni raanfatte. Ati if irraanfatte ani hin irraanfanne. Akkamitti if irraanfatte? If irraanfannaa maaliif jirta ree ati irraanfannaa? Akkam? Ergee ergee afaan Oromooti maal fidde? Maallaqa kana anaatu dalagee harka kiyyaan lakkaa'ee $10,000 si kennee miti. Waan akkana biyya godhanne waliin jenne. Anis harkuma kiyya kanaan lakkaatiin gandaaf ergeef maal rakkoo qaba? Ati ergite ana ergite as tokko. Hayya kam goona ree mana kana? Akkam goota? Dalagaa duuti. Mana jalqabame. Khalaas dalagiiti itti ijaarra duree mana. Kam amma walii dalagee. Mana eenyu ijaaruu? Mana jalqabame. Mana amma jalqabame walii ammas dalagee walii. Eeywa. Itti ijaarra. Amma tamee kanaa itti erga walii. Hanga fedhe taatee erga hamaa nana garee rakkoo kiyya. Namni mana ijaaru bikka fedhe deemee bikka fedhe dhufee hafadhees dhalaa qaraatu biyya ergee akkati godhu deemtu hin beeku bagaan ergee. Dhalaa qaraatu? Dhalaa qaraatuun kun maal? Hin beeku ani yoo feetes dhalaa qaruu jirtuu fi maarree hongala du'ettee waan namni dalagee isa hojii fide ergita. Bagaan ergee keessanuu sin jinqinee kun si jinqa. Sammaa sin qoccee kana maa ergitu san. Hongolii warra keessanii erge maal si jinqee maal si rakkise? Maaltu ergiif hin jee warra Maal si rakkise? Ati maal si rakkise? Ergeef idarratti isaan hundaa'u. Anuu hogga taraa meeqa si guurtee ergituuf takkaa si gaafadhee maal si jinqee kana bagaan ergenillee. Garuu kamitti kakkiin jabaattee barana? Keef yaadee kamitti jabaattee maal? Yoo funyaan kee duraanuu jiree kana si keessa qochiisee. Keef maqaan of keessa qochiise. Alafaan biqilee akka sibiilaan dhohitu. Ifiu bikka ifiin fedhe deemee bikka ifiin fedhe dhufee kisee ifiin fedhetti biyyatti hafadheef erga. Ani rakkoo qabaa kiyya kan hin erga kun idaruu guddaa as deemu waan fedhanii naa bitatanii. Sin dakalu. Haydeen bikka irraa dhufteetti hay dalagaan si dhaabbattee seeku jirtiin maa kan na hidhanii jettee numa. Haydeen dalagaaf seeku jiranii kiyyi hayi. Karaa sadiita bitattee maal afaan dadhooytaree kursiidhaan maal dadhooytanaan dhayiree. Akkam si dha'uus ni fayyada? Dheera dhee waa maali? Maal dachiidhaan dadhooyta teessee naan dhahiyyee. Maal kanaan na sodaachisu kana fidde maal kanaan mee anaan ree na seete harree warree labaddee na seete. Maa adiida bitateeru. Waan akkatti ati yaaddee kana waa yaadan. Jaannaanuu adiida bitattee dhufte maaltu turraa si olche dhahiree na. Irra guddaan wanni duraa mul'atu waan biraati. Maal wanni biraatu seeraa mul'atu? Waan biraatu duraa mul'atu. Garuu silaa akka ati irra garaa na gubde kanatti kanaan bakka itti fayyine si dheefi garaa sumaan gubu. Garuu natti hin tolu. Haadha ilmaan kiyyaati. Akkam biqilaa ni fayyine. Haadha ilmaan kiyyaati si miidhuun barbaadu. Tamaam? Yeroo yartuu keessa walitti dhufne si miidhuun barbaadu. Garuu wanni ati narratti hojjetu jirtu kana. An silaan bar si miti dhalaa biraa silaan fuudhee qaataanii tujjaaree biyya gale. Soorame. Deemi soorame gali. Yoo kanuma bikkuma ittiin dhaqan oolanii bulanii dhufanii sooraman. Deemi soorame ree maal si kaayee as keessa? Dhiirri tokko akka fedhu yoo dhabe alatti gabbahaa waan siin jedhan arraan si jedhu. Naan himini kaya dubbii deem fadhu. Akka nama gaariitti afaan mi'eeffattee afaan sukkara diddibatee. Yeroo takka illee guddina barbaaddu. Ati guddina barbaada kan inni irraa Xiqqeenya barbaaddu. Bikka dalagaatiin bulee dhufe. Lash kijibni danuun kun maal? Afaan sukkara dibattee kan nama miidhu kana bikka barteen dheedhaa kan irraa gabbaye. Dhalaa biraa bultee kan irraa gabbaye. Ee. Maraataadha. Lakki anaan maraattuudha. Tasiin jettu anaan maraattuudha. Maatii si beekaree waan si ta'een. Ana hojii akkamitti biyya kana keessa Kaayina irraa gabbaye amma dubbii mataa nu dhukkubsini. Kaayyoon kiyya akkamitti biyya tana keessa akkamitti baana dalagannee akkamitti keessaa galla jechuurraan jira. Hayya kaayina irraa gabbaye. Kaayina irraa gabbaye. Waa'ee maarree kanaaf tokkollee nu bira hin jiru. Ee si bira hin jiru. Kaay mana irraa gabbaye. Kaay mee namni afaan mimmi'eeffattee akkana gootu hin jiru kaay. Narraa bayi kaay. Kaay naa kan maallaqa. Maallaqa ergatiin jira sin jaafaan Oromooti bi. Maallaqa naa kan. Maallaqa isa. Maallaqa waan inni si kenneef maaliif? Achi kaayii wayita obboleessi kiyya manaan jaaraa je'ee inni na bilbile anaatitu maallaqa fuudhee ergaa jeeti maallaqa si bira kaayame as kanni maallaqa jee. Maallaqa ergatiin jira isaan. As kanni jee bara mataa Waraqaan tara nagalla. Facaasa mataa. Mataa maal facaaftaa inni irraa gattaa'i. Siin dhoosa mataa kee. Mee na dhoosi gaa siin laala. Haala mataa kanaan si dhoosa. Maal mataa na dhooftan? Hayi maallaqa as kanni kaayii. Maallaqa isaan isa kana maallaqni ergamee jira. Siin dhoosa mataa. Maal na dhooftan inni irraa achi deemee? Narraa gattaa'i inni irraa achi Haala as kanni deeme. maallaqa. Eessaaf deemsi kana maallaqa. As kanni siin jeera. Eessaaf deemsi? Dhiirtii Oromoo jaartee jeesuu irra gatteessanii jirtanii mee narraa achi deemee? Baalagummaa dhiisi. Bagaan erge maallaqa. Waraqaa hoggoytuu isa deemtaa? Deem. Akkuma agartan kana ani maallaqa ergeetiin jira. Ammallee nama biraatiif hin ergine. Ani warra isaaniitiif hin erge. Silaa dhugaan biyyatti erguu deeme obboleessi isaatiif abbaan isaallee wal quba qabatachiin obboleessi ijaaruuf abbaan quba hin qabne ani ni hunfadhu asalaanii. Afaan deema dibatanii namni miidhan hin jiru. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.